Lammii keessi wayyaa, anu lammii keessi wayyaa. Nan dhufa jedhee yoo homafe, nan lolas jedhee yoom rafe, dheeraftus karaa nan hambisu, dur rafe garaan nan raffiftu, diina kee irraa roorriftu, akkamii lammiitti calliftu, soorataan kan booree qabu, kormatu lagaa bookkisa, lafti yoo bariide ninnisa, hantuuta lubbuudhaan jirtu, boofatu jira liqimsa, diinni haqa keenya ridimsa. Dandeenyu hundeen buqqifna, yoo didde ilmootti guddifna, diina buqqisuu dhuma qabna. Kan gaaf duraallee gumaan hin baane jedha kunni, dubbiin jabaattee mirgaa biyyaa falma dhaloonni, har'uma jabeessi bullaan lafee taati tiruuni, mirga uumamaallee nurraa mulquuf jirti jarreeni. Ulaan baniini kophaa jalaan seenti gadheeni, jallaa jabeessi abbaa dhumaan tolti qe'eeni jedhiini jedhiini. Ijaarsa kee tolchi jedhiini abbaa dhumaan tolti qe'eeni, gumaa si nyaanne maallaqaani ajjeefne baafana dhiigaani, sodaa qawween qabnu jedhiini of kaabachiisuun eegumaani. Xinnoon qabdu diinan tuffatiini, gaayyoon dhiira okkolchiisa. Hin amanin alagaan bineensa bishaan si nyaatu si kobalchiisa. Nu callifna arba ciise seetee, nu dammaqna boolla meeqa buute. Akka dhukaaf silaa dhumneerra, gamtaan lolle kanumaaf cimneerra. Harki mirga kootii cabnaan mee harki bitaa maal harka? Sana hubataatu harka. Ormi yoo dhiichifatu jidha, keenya hoo lammiin mana hidha, nulleen akka dhiichifnu fedha. Ormi yoo burraaqee kolfuu koo garaan didee gammachuu, jaallan koo dhuman daagata. Gootatu gumaa baafata, gaafa ajjeese saadata, kan du'e seenaa yaadata yaadata. Gowwaa bineensa boollaa tokko sagal waraanu, wayiluugna taane tooftaa dhabaaf turre duraanu, hayyuu wal taatee biyyaa falaa walitti tasaasa, lubbuun sodaanne harka qullaa morma rasaasa. Onnees jennaani sanyii taaddeetii bardhaloonni, wangama hicciitii sadaam sadootii barfakkeenyi jedhiini jedhiini, sodaa qawween qabnu jedhiini jedhiini jedhiini, of kaabachiisuun ni gumaani jedhiini jedhiini, dammaa of dibdanii afaanii jedhiini jedhiini, maalum nu sossobdu malaani jedhiini jedhiini, haraara keen feenu jedhiini jedhiini jedhiini, ajjeefne baafana dhiigaani jedhiini jedhiini, sitti jiguuf jira bargaarri jedhiini jedhiini, bilisummaa keenya haraarri jedhiini jedhiini. Bye guys, thanks for watching. Make sure to like, subscribe, and comment down below for what you want to see next. Go follow us on our new Instagram account, Tiuma_Falmatu. We made this account for you guys to let you know when we're posting. And in case if we don't post, we'll post little videos and stuff. Like our Instagram, follow our Instagram, share our Instagram. Show some love. We love you guys.